Gaman dhageessuu. Jibbanii isaanuu na shakkuu jiranii bar maal taasisa? Hay maal sirratti harkanii si jibbarreeti hoo. Haqa kiyyaatu chin keessaan deebi'e egaa. Mana kana mana kana. Amma nuti isa Hay nafa. Bay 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 hay. Nu dhaga'e kaa. Bay hay mana kana keessaa. Wallah akkattiin mataa kanarra si cabsaa khayra irraa. Lafa eegin kana dhiisne. Maaliif naa laffaata? Naa si laffaasise. Natuma maaltu fide kaa? Bar waan ati jetteeni ilaa ammaa garaa kana keessa na deemu jira. Akkattiin afaan kana ilaan diisi Xiqqoo xiqqoo mee mana natti jarjariniiti. Way. Lafa eegin achi dhufe si bira. Feetu koottu feetu dhiisi. Nu dhiisi gamaa tataasha. Isaan lamaan barsiimi ka waliif fideewu. Walitti fide gaafa san nama akka jibanii akka jibdee isin akka jibeenis walitti isin fide. Isaniifoo maali ra'e? Duba maanta nu dhiisi gaafa bara na jibbanii isaanuu na shakkuu jiranii bar maal taasisa? Hay maal sirratti harkanii si jibbarreeti hoo. Haqa kiyyaatu chin keessaan deebi'e egaa. Egaa bar sanuma afaan shakkeessitti murufe maanta maal taasisa dilaansitti moora yoo dhageessu. Barra waan ati natti mujjirtu tanaan na fudhachiisuu dide yaa bulchaa garaana gubaan oolinaatiin danda'u gubachaa ooluudha ibsaanis kuteemi ajala isaati haa deemu ibsaan akka fedhetti illee haa jiraatu. Saniifuu na deddeebitee atis waa'ee ibsaa irratti naasaayin an ibsallee fadhu argaa isaa hin danda'u. Kan narraa deema Ati immoo obsiteetuma barkaan dhiiraami. Obsee maal hayyeeniin obsa akkam godhii jechuu jirta reeti? Anillee naa obsite kasin gidduu deddeemee nu illee. Sifin obsa moo Ee amma dhiifama naa gooteetuma isaanii kan wanni yoo kana addaan wanti goona kaasa maal taate? Nafsi adda ofa. Ee hamaa rakkoo qaba. Eessi jirti ree miyyoo bira na geessitaa miyyoo? Ammaa miti kabira sumaan geessite. Ammaa miti? Eega. Maali ammaa hoo adda diiguu barbaadu jirtaa mere? Laa haa ammaa biraas geessa hamaa taate. Isii bira na geessitaa mere? Egaa bira na geessitaa mere? Ammaa miti maaltu fide ree? Amma ati wayyaadhaan si joo kana irraa fudhattu maal ibsaan bar maal ibsaan karaa biraa illee deemuu eegalee. Way. Karaa biraa deemuu eegalee. Taa biraa barbaadu eegalee bara isa lachuutu waan qabdan isiileen waan qabdu. Miciyyoo teessan gizee isinii dhiise duuba anillee jaartiin tee falfaltuudhaaf irraa dhiisi jettanii. Amma sumatti haadee buusiilee dhiise. Miyyoon teessan sana falfaltuudha duuba falfaloomina isii harkeere. Isaatu falfalaan malee an shakkee bar. Maal taate? Hay falfaloomina isaa kana osoo hin baratin maa wanna naan jetta ree. Amma maal beektaa waa hundi kan inni itti haasee jiru na shakkee ati barsii maallaqa nyaattee minaamin. Maallaqa maaliif nyaaddeen? Nyaanne ammati. Maaliif nyaadde isaa lama jitti maallaqa nyaaddaan? Na shakkeetu bakka namatti hin taane barne. Ati amma si shakkee miree ati waan gootu laal. Yoon fi miyyoon teessan taate itti fidde san si dhageessu taate dureen gaa ibsaa nama seetee miree. Eega. Ibsaa nama seeteeti jaartii tee tanaan dhiisi miyyoo teenya takkaan si kannaa'ee jetteen itti turte naf fakkaate. Eega sin keessan amma dhiifama kaasan amma dhiisiti. Hayyee jettee miree jettee bara. Amma miyyoo teessan san akkaan jelloomina qabuu fi kaanis adda baafatte. Akka an qabuu fi inni qabuus adda baafatte. Saa. Saniifuu amma bulchaa ati wanneen an baay'ee onnee tiyyarraa akka na deddeebi'u ibsaan na deddeebi'u hin faduu jeetiin ture. Waa'ee ibsaatillee dubbachuu hin faduu afaan Oromooti. Saniifuu an amma nagayaaniin ifirraa fataa jee jiraadha. Yeroon isaan wal gahee isaan wal dhibnee isaan maal joosan hin qabu. Amma kabajaa teenya guddoo sanii siitu balleesse. Kabajaa walii qabnu guddoo sanii sii balleesse. Eega baddeefuu haa laaqamtu. Amma an bulchaa waa'ee biraatis hin danda'u kan irraa bahi miyyoo teessanis akka itti gootetti yookiin jalaa hambisi yoo kayyattu taate miyyoo teessan san bakka isin jirtu san itti naqa ceelchi anaatu wannatti godha. Akka isin akkana deemtu godha laa. Yaani walumaan jiraatanii moo akka ta'etti? Eessa naaf eenyu wajji jiraanne? Isaa fi isiin waliin jiraatanii moo akkamitti waan ta'eef isii akka deemtu? Akka deemtu jechuun kiyya gaa akkasiis dhageessu. Akka gizee namni kana jeenis akkanuma deemtuun baana malee mush akka inni isaa wajji jiraattu akkana deemuun baanoni. Egaa yoo sin dhageenye. Ee na dhageessee adda baani ma haa dhiistu. Ee khalaas. Akkasitti bareeddu. Ee haa isii isa si bira dhufa hamaa rakkoo qabu. Ati amma san yaadu jirtaa? Ee haa. An bara akka inni na bira dhufuuf miti. Duwwa. Akka inni na bira dhufuuf miti an. Yoo na bira dhufes faayidaan inni na qabu hin jirtu. Narra deddeebi'ee na cinquu malee. Saniifuu annatti isin dhufin isinillee adda hafanii yoo fedhe ta biraa haa laallatu. Akkaan an beekutti akka yaada kiyyaatti. Ammaa wanta biraa laallatu kuteen isaa bar. Haa laallatu dhiisi gaa. Teessan sanis. Laa amma san hunda irraa hoo maal beekta? Sitti haa deebi'u waliin jiraattani. Isii dhiisee. Ati maaliif na rakkuu barbaadde? Laa isumaatu wal barsiiftanii waa jirtaniif isumaa walii biraa wayyaadha. Dhiisi. Bara wal barannullee hoggaatti dhuftee dhalaanis isa xiqqashotti seentee garteemi. Hoggaa san isiinuu qorichanii qotteef. Saniifuu deemii. Laa dhiisi ammaan tana hin deemuuti. Amma narraa fudhadhu sammuu walumaa ayyaanaa wanti maal taate. Naaf ati eessa wajji aan isa bulchaa hin dhageessu deemiin siin jechuu jiru tana hin dhageessu. Wayi amma kottaa tirfisa ammaa utubaan hin dhoone hirkuste. Haa akkam jechuu deemta ree. Lafa adda. Himi natti akkatti. Sittiin hima lafa. Natti himi akkatti. Nan dhageessu sittiin hima lafa hin jedhamu. Natti himi. Himi maaliif hojii deemta ree? Nurra lafa yaa kottaa hin dhageessu. Boo mana kiyya jirta lafaanii fi harkanatti. Laa haa mana keessa mana na tumtaa miti manatti amma waa kabajaanis dhufe. Aboo deemsii fi kabajaan teessame maxxanaati deem ka'inarraa. Mataa keessaan Ati amma irra dabalee aan arfu irra dabalee. Arraqama isaan qabu. Maal hin qabnaas maal Hin qabu. Dabalee amre. Bilbilli kiyya hin dawwalu. Maal jechuudha gaa? Bilbilli kiyya hin dawwalamuu namaaf hin dawwalu. Isaaf dawwala hamma isaa Nama biraatiif malee isaan dawwalamuun jechuu kiyyaara. Dhageessu. Kalaas naa dawwalaaf gabbeetii yaamee dhufa. Deebi yaami gaa. Eessa yaamu deemta? Haa dhufu kalees. Maaliif yaamta? Haa dhufu kaas. As maal godhuuf itti yaamu yaamtaan siin jechu jiraa kiyyaa. Si bira haa dhufu maal taate? Kiyyaa kan naan hin jiru bulchaa banarraa godhadhu. Kai dubbiin hin dhedheeratin kai narraa ba'e maal godhuuf as fidde ibsaa? Jaarsa keessa duraan maal taasisan? Boo kiyyaa qooddaa kanaa mata sii cabsaa naan hin jiin jaarsa keetii. Wai nu dhiisi gaammaan kana maal taasisan? Naan hin jiin jaarsa keetii. Akkattiin afaanis si suuqa. Nana keessami. Haa dhufuuti ni yaamaa gabbeetiin dawwalee yaamaa haa dhufuuti walitti wanni isin godhee wal fayyisa. Haa haftu taanillee. Daaniin baasa taanillee. Anaaf yaamta. Eegaa walitti taanillee Boonaa baasa maal yaamta. taasisan? Boonaa yaamta. Ibsaa naaf yaamta. Himimee natti. Wai Naaf yaamta ibsaa. yoo yaamaa rakkoo qabasa maal taasisan? Naaf yaamta. Yoo dhimma mataa keetiitiif yaamte malee dhimma ashaatiif yaamettee laal. Lubbuun tantee isin bahin. Akhi loliin mee maal taane bar fardii fi isin. Eenyuuf yaamu deemte? Niin ganamee bar maal taasisan? Eenyuuf yaamu deemta? Eenyuuf yaamu deemta? Ibsaa eenyuuf yaamu deemtaati? Si bira haa dhufu maal taasisan? Naan hin jiin kiyyaa. Akhi mana dhiisitti maal taasisan? Bira yaa. Allaal lubbuu tee tana hudhee si keessaa baasee hin agarre jee ammanaa hidhaan seeniin. Maali? Kabajaa ifi godhi. Nagee anaa isinirraa jiraannu waggaa takkaaf. Akhi maal taane moggaa maaltu nu gahee maal nuti bara. Bas. Waan yaadne hundi dhabnee bar maal taasisan? Dantaa keetii gaa. Anaatu isaanii wajji si oofe. Hoggaa isaan wajji akkasitti numaa diiqaa wajji dheeyxaniiti. Dhufu jiran isaanis wal qabatanii dhufu jiran. Minxirqoo ta'u jiran. Anaa walitti isaan fide. Aashaan bultii teenya laayite. Jettan san siif hin muraatti. Ifirraanfattanii. Amma immoo ofitti deebitee waan aan jettaa horee. Laa amma akkasii miti. Amma san hunda laalee dhiisa amma. Nan gaafatin. Amma san keessa maaltu nu Nan gahee? gaafatin. San dabartee bara amma dabartee miti. Dabartee nan gaafatin ayyee. Wai nu dhiisi amma maal taasisan? Waa'ee ibsaan irraa dhiisiyan. Duuba waa'ee maal taasisan? Waa'ee biraa yoo natti haasoyte haala wasaala. Waa'ee ibsaa arraboota kilmaa takka sirraa hin dhageen nan gaafatin waa'ee ibsaa. Anoonneen na dhukkuba namni na wajji dhukkubsatu hin jiru. Amma saniifuu waa'ee ibsaa natti naasa'ee nan gizeen dhukkubsadhee sanaan mana kana keessa jiraata waan ta'eef kan hin arraabeen. Ma ibsaaf ta'ee waa hundaa wajji walitti galchee akkasii wajji jiraatta maal rakkoo? Hin barbaadu hin jee bara. Hin barbaadu. Maaliif hin barbaanne isa? Hin barbaadu gaa dirqamaan kanaa kiyyaa afaan kanaatti walitti cabsaanii. Nu dhiisi gaa maal ta'a maal nurra dhaga'uu maal edda? Gaman dhageessuu.